jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo ammallee jitu yaa Oromiyaa Tokkicha maqaan isaa warra sodaattuun qabdu warra weellitu qabdaalee tussuu barbaanne dubbeessi malee hin taane yaa waaqayyo siraan naanuu dhaga'i jireenyaa fayyaa qajeelchu walii galtee nuu kenni walii galii nuu toli gadaan nu bulchi gadadoo nu lagi. Nan eebbisaa nuuf falcha nagaan bullee nagaan nu haa oolchu irraa gora nu haa oolchu dogoggora nu haa oolchu daafii sababii nu haa baasu barri kun bara nagaa nu haa ta'u barri kun bara araaraa nu haa ta'u qotannee nu haa laatu xiqqaan nu haa guddatu guddaan nu haa bulu yooti yaadni keenya ashaaraa magariisaa biyya keenya arungaalee godhannee bakkeen kun bakka seenaa qabu bakka Oromoon itti wal ga'u magariisa dhaamnete ittiin fayyadama dhaloonni duubaa dhufullee jennee dhumne waaqni keenya nu haa oolu rabbi nu haa gargaaru. kabajamoo ministeera muummicha keenya Dr. Abiy Ahmed waggaa shan dura gaafa ashaaraa magariisaa labsanii ergaa isaanii maal akka ta'e nuuf ibsaniiru. Nuyi faana isaanii hordofne biqiltuu dhaabaa jirra baranaas as kiloolee irraa argamaa jirra waaqayyoon nuuf biqilchu eebbaas arganneerra then let's plant. Thank you. jitu Oromiyaa jitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhaloota koo. Walaga silale iluranga teme itabu masani ani fituime harsiran gabune gotbale galla sokumari bokonne midaga salalla angafti morobon burgite borona adapse na kenya achira barana Serapa gada kan timbulani araruma dabu bagenya nakane jitu Oromiyaa jitu dara harbiya ko baguma koo taate bakka dhaloota koo jitu Oromiyaa jitu dara harbiya koo baga kan koo taate bakka dhaloota koo. guyyaa yeroo hundumaadhaan jaalalaan waan eegudha. Nan jaaladha jechuudha biqiltuu dhaabuun. Haramoo miiliyoona eebbajaa achi keessaa hirmaachuun koo baay'ee na gammachiiseera. Iddoo isaas baay'ee bareedaadha. Yoo ilaaltee iddoo xiqqoo gaaraasaa gara kana biqiltuu qaba. Gara kan biraa garuu biqiltuu qabu. So waggaa lama waggaa sadii naa dhufnu bishaan jira iddoo bareedaadha. Gaafa biqiltuun naa qabu immoo bareeda jechuudha. Kanaafuu it's historical baay'ee gammade.
biqiltuu fi turizimii it's the same thing waan tokkodha. Oromiyaan na fudhattu immoo Oromiyaan qabeenya turizimii kan qabdu kan nature turizimiidha. Kan uumamaadha jechuudha. Uumamaan jechuun immoo biqiltuus ni dabala jechuudha. Namni hara galfiif deema hiking walk gochuuf achi deema achi keessa deema bineensota adda addaas achi keessa argamu. Faayidaan isaa turizimiif waan hedduudha. Especially ecotourism immoo ajandaa guddaa ta'e mootummaa naannoo keenya keessa akka hojii guddaa fudhannee hojjechaa jirra. Kanaafuu biqiltuu kana caalaan dhaabnu waan gaarii ta'a jechuudha. Ayyee galatoomii fa miira akkasii biqiltuu dhaabuun miira akkamii qaba? Miira baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuudhaaf kaleessa Ameet gidduu kana ergaan kun darbeerraa kaasees ta'ee waggaa 6 dura asharaa magariisaa labsameetii kaasees miirri nu keessa jiru miira guddaadha. Personaaliyaan biqiltuu har'a dhaabnu kun maal jedhama? The best day to plant a tree is 20 years before and yet another best day is today jedhama miti. Kanaaf carraa jiru maratti biqiltuu dhaabuun egereedhaaf tolchuu akka ta'e hin hubadha. Kanaaf ergaan kun immoo ergaa kabajamuu ministiraatiin kan dhufe ta'us faayidaan isaa dhaqee dhaloota hundumaaf kan ta'u waan ta'eef miidhaan isaas yoo kana godhu baanne waan ta'eef miirri isaa baay'ee olaanaa akka ta'e miira gammachuu natti dhagahama. Tole keessattuu Komishinii Turizimii Oromiyaa miidhagduu addunyaatti mul'isuu fi galma isheen qabdu addatti miidhagsee mul'isuu keessatti guddaa qaba. Biqiltuun akkasiin yoo dabalamu immoo miidhagina Oromiyaadhaaf guddaadha. Akka Komishinii Turizimii Oromiyaatti ashaaraa kan akkasiin mul'isee dhaabuuf Komishinii Turizimii maal jedhama? Turizimii sustainable tourism lafa qabsiisuun barbaachisaadha. Sustainable tourism lafa qabsiisuun barbaachisaadha. Turizimii waaraa ta'ee turizimiitti fisa qabu jiraachuu qaba. Bakkeewwan hedduun faalama naannootiinis ta'ee jijjiirama qilleensaatiin akka malee miidhamaa jiru. Kan keenya uumamaan waan rabbiin nu badhaasee jira. Garuu immoo of daganne mukkeen amma jiran uwwisni isaa xiqqaachuu danda'a. Boora jireenyaaf waan tolu daawwannaaf dhiisiiti. Amma garuu jireenyaaf darbee dahoo biyyoota naannoo Itoophiyaa marsanii jiran akkasumas immoo addunyaaf illee gumaacha olaanaa qaba. Keessumattuu kaarboon tireedii wajjin wal qabates Itoophiyaan galii guddaa akka argattu shakkiin qabu. Maaliif biqiltuu biliyoonota lakkaa'amu waggoottan 6 darban keessa dhaabbatanii fi kan uumamaan immoo abbootiin keenya kunuunsanii asiin nu gahan walitti dabalamee naannoo keenya tolchuu miidhagsuu akkasumas immoo naannoo eeggame dhalootaaf dabarsuun bira darbee ikooturizimiidhaanis ta'ee galii karaa sanaan argamurraa biyyi dinagdeen ishee akka guddatu godhuu keessatti shoora olaanaa taphata. Turizimiin immoo as keessaa gahee olaanaa qaba waan ta'eef gama keenyaanis kan akka waan guddaatti fudhanna nuuf waan gaariidha. Tole kanaan alatti biqiltuuwwan dhaabaman kunuunsanii akka guddataniif sakkaa isaanii eeganii akka godhataniif akka dhuunfaattis ta'u akka Komishinii Turizimii maalidha? Egaa uummanni amma sirriitti hubachaa jira. Especially waggoottan 6 darban keessatti hojiileen hojjetamaa jiran waa gaggaarii akka fidan arguu dandeessa. Ammas keessatti deddeemtitu ilaalte biqiltuun barreen gaddaa dhaabate baay'een isaa qabatee jira. Sirriitti amma kunuunfamee akka jiru sitti agarsiisaadha. Kun jechuun jechuudha uummatatu hawaasa naannoo kanatti kana kunuunsee asiin eegee jira jechaadha. Bara dhufu immoo kana caalaa immoo uwwisni isaa dabalaa deema. Kanaaf uummanni hubannoo gaarii argataa jira. Hawaasni keenya sadarkaan jiru hooggansis ta'ee caasaan mootummaa iddoo garagaraa irra jiru kana sirriitti hubachuudhaan kana cimsuu akka qabu ergaan dhaammachuu barbaada. Namoonni qe'ee isaa keessatti maasii isaa keessatti muka dhaabuu jalqabee jira. Barfanni kun aadaa ta'ee itti fufuu akka qabudha kan kaasuu barbaadu kanuma jedha. Galatoomii. Baga kan koo taate bakka dhaloota koo. Maqaan kiyya Daawud Muummeeti. Eeyyeen jalqaba muummichi ministeera Itoophiyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed erga aarungaadee ashaaraa jedhanii labsanii ashaaraa magariisa kana labsanii as biyyi keenya jijjiirama qilleensaa kan dandamatu diinagdee imaammata magariisa diinagdee magariisaa hordofti. Isa milkeessuu keessatti gahee olaanaa qaba. Isa qofaa miti. Uummanni keenya fakkeenyaaf Arsii fi Baalee jiru daldala kaarboonii irraa yeroo jalqabaatiif karaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaatii fi dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaatiin yeroo jalqabaatiif gurgurtaa kaarboonii irraa maallaqa
biliyoona cinaadhaa ol harkatee jira. Gama biraatiin ammoo turizimii uumama bu'uureffate nature based tourism ka jennuun irratti faayidaa guddaa qaba. Keessattuu kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa bara 2015 hagayyee waggaa har'aa jechuudha. Paarkii 24 fi ekoturizimii 18 akka Oromiyaatti labsanii initiatiivii misooma paarkotaaf turizimii jedhamee dameen ekoturizimii komishinii turizimii Oromiyaa jalatti akka gurmaa'uu fi iddoowwan ekoturizimii kana ofitti fudhatee akka misoomsu komishiniin ergama kennameef galmaan ga'uudhaaf ashaaraan magariisaa gahee olaanaa qaba jennee abdanna. Kanarraa kaanee dhaabbilee adda addaa federaalaatii fi abbootii qabeenyaa hunda walii qindeessinee har'aan kan asitti Bishooftuu Horoo Kiilolee irratti biqiltuu gosa garaagaraa 2000 asitti dhaabnee jirra. Torbaan dabre immoo wixata caasaa keenya magaalota 23 irraa qabnu waliin hojjettoota galma abbaa gadaa magaalaa Adaamaa waliin biqiltuu 2500 mooraa galma abbaa gadaa Adaamaa jirutti dhaabnee jirra. Sun biqiltuu nyaataaf oolu asitti illee biqiltuu gosa garaagaraa irra dhaabnee haala milkii qabu kanaan xumurree jirra jecha. Baga kan koo taate bakka dhaloota koo. Har'a guyyaa duula biqiltuu dhaabuu akka biyyaalessatti qabame miliyoona 600 biqiltuu miliyoona 600 dhaabuudhaaf itti karoorfanne ganama sa'aatii 12 irraa kaanee haga ammaa nutu asitti haga ga'ee keenyaa dhaabne miira olaanaadha qaba. Keessattuu akka turizimiitiin wal qabatee turizimii jechuun naannoo ofii miidhagsanii naannoo magariisa godhanii hawwataa taasisuudha. Biqiltuu dhaabuunis turizimii directly takka kallattiidhumaan turizimii irratti contribution guddaa waan qabu jecha akka ogeessa turizimiidhaaf hojjetu tokkotti baay'ee gammannee irraa miira guddaatu nutti dhaga'amaa jira jennee fudhachuu dandeenya. Galatoomii gaaffii bareedaadha. Biqiltuun magariisummaa dabalaa, faalama qilleensaa, jijjiirama qilleensaa jiru baalaansi godhaa, qilleensa gaarii, qilleensa namatti tolu, jireenyaaf tolu kan oksijiiniidhaan guutame namaaf kennaa. Kun immoo miira namaa kakaasuu keessatti siistamiin namaa kun oksijiiniin yoo baay'ate siistamuma namaa kun akka sirnaan hojjetu kan taasisu keessaa. Kanaaf namoonni turistoonni daawwannoonni yeroo baay'ee magaalaa bahanii iddoo magariisummaa qabu iddoo haara galfii jedhanii kan fudhatan waan siistama namaa kanaaf sirreessuuf. Kanaafuu magariisummaan daawwattoota turizimiidhaaf waanuma hundaafuu magariisummaan fayyaa keenyaaf naannoo keenyaaf bu'aa guddaadha kan inni qabu. Kanaafuu turizimiidhaaf gahee guddaadha kan qabu biqiltuu dhaabuun.